Keeboor Multimedia Production. الحمد لله، الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته، والصلاة والسلام على السراج المنير، على من بعثه ربه معلما ومربيا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبعد. إخوتي وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Islaamummaan barnootaaf bakka guddaa kennite. Barnoonni bu'uura waa hundaati jedha barruun na duuba jiru kuni. Rasuulli keenya salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi islaamummaan barnootaaf bootaa kennuu keessatti gaafa Madiinaa galan Zayd ibn Thaabit radiyallahu anhu wa ardaa ilma daa'ima waggaa 11 rasuulatti amanee isaa waggaa 13 afaan Yahudaa naa baradhu jedhaniitiniin guyyaa 17 yookaan guyyaa 15 keessatti afaan Yahudaa akka rasuulli xalayaa barbaadan afaan jaraa saniin barreessanii achi erganii ka jaraallee ammootuu dubbifataniif guyyaa 17 keessatti barate. Radiyallahu anhu wa ardaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ambiyoota rusultoota addunyaarratti erge tana guutuu isii awwala barnootaan faaye. Nabiyyallaahi Aadam salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi gaafa rabbi isa uumuu fedhu malakaan mari'ate. Innii jaacilun fil ardi khaliifa, warroota addunyaa kanarratti argamanii walirraa bakka bu'anii hortee Nabiyyallaahi Aadam addunyaa kanarratti khaliifaa fiduu barbaadaa jedhee rabbi malakaan marii geennaaniin, ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa, ummata dhiiga wal jiisu ka wal balleessu addunyaarratti uumuu feetaa jedhaniin malakaan rabbiin. Rabbi yaada irra fide, deebii jaraa arge, san booda Nabiyyallaahi Aadamiin uumee isa barsiisee, وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة. Nabiyyallaahi Aadamiin barnoota kenneefi malakarra fide. Waan Nabiyyallaahi Aadamiin barsiise kana malakaan deebisuu wallaalte, hin dandeenye. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، yaa rabbii kennahu barnoota ati nuu kennite malee homa takka barnoonni biroo kanu hin qabnu hin jirru jedhanii dorgommii yeroo duraatiif addunyaa kanarratti jedduu namaatii fi jedduu malakaa irratti adeemsifame keessatti baniin Aadam Nabiyyallaahi Aadam hinjifate jechuudha. Islaamummaan barnootaaf bakka guddaa kennite. Ummata banii Israa'el eega Nabiyyallaahi Muusaan addunyaa kanarraa dabreetinii jedhe rakkinna guddaa keessa turan. Rakkinna guddaa isaan keessa turan keessa biyyarraa ari'aman. Qabeenyarraa ammootuu bobbaafaman. Gaafana nabiyyii isaan keessa jiruun loluu barbaanna, dhumanne, nama mootii kan nu lolchiisu, nama ajaa'ibaa nu godhii jedhaniin. Jarana yoo lolli waajiba isin irratti tahe, dirqama yoo isin irratti tahe, loluu hin dandeettanii taa'aa jedheen nabiyyichi kun. قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا، akkamitti hin lolle? Ijoollee teennarraa ari'amne, manaa baafamne, biyyaa ari'amne, hin xiqqaanne, hin lollaa, uma lola nuun deemu qofa nuu godhii jedhaniin. Nabiyyichi kun nama lola isaaniin deemu kana yaada ufiirraa ka'ee isaanii hin goone. إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا، nama Xaaluut jedhamu rabbi dura bu'aa keessan godhe, jeneraala waraanaa rabbi isinii godheetiniin jira, kara lolaa as bahaa jedheen. Jennaanii dubbiin akka awwala haasawan sanii miti. Maal jechuu? Xaaluutiin sila mucama nu beeynu kana, gosti isaallee gosa rusulaa fi ambiyaan keessaa baatuu miti, warra malikaatii miti, warra moototaatii miti. Akkamitti ammootuu Xaaluutiin nurratti shuumtanii Xaaluut isiniin haa deemu jettanii jedhanii? Kana qofaa miti, ولم يؤت سعة من المال، nama qabeenyallee hin qabne. Namni qabeenya hin qabne biyyaan deemuun dandayu, hoogganaa tahuun dandayu. Asumatti nurraa dhaabi jedhanii nabiyyicha kanaan. Wanni isaan laalan maa inni qabeenya hin qabu jechaa laalan. Garuu rabbi nama kana isa filate barnootaa fi beekumsaan isa filate jecha. بسطة في العلم والجسم. Nama qaama yoo laalan ija nama guutu, akkanumattu yoo laalan hoogganaa waraanaa fakkaata. Humna qofaa miti, ammallee nama sammuun isaa beekumsaan guutamte waan taateef, kanaaf Rabbi nama kana isinii godhee jarana fudhadhaa jedhaniin. Hin didan, fudhachuu hin dandeenye. Ganaa mallattoo biraa, mallattoo ajaa'ibaa Rabbi isaaniif fide jechuu. Biyyoota Rabbi addunyaa kanarratti erge guutuu isaanii yoo laalte, Rabbi barnootaa fi beekumsaan isaan faaye. ولقد آتينا داود وسليمان علما. Nabiyallaahi Daawudii fi Nabiyallaahi Suleymaaniin illee beekumsa addaa isaanii kennine jedha Mawlaan subhaanahu wa ta'aala. Mootummaa Rabbi Nabiyallaahi Suleymaanii kenne, beekumsa Rabbi isaa kenne keessaa yoo fudhatte, addunyaan ati har'a guddatte jettu tuni wallaahi wabillaahi takkittiin isii bira gahuu hin dandeenye. Maal jetta ati? Dhageettaa miti, ilma abbaan qabne mul'ataa godha. Nama namni isa tuffatu nama kabajamaa isa godha. Ati yoo barnoota hin qabaatin addunyaa fi akhiratti illee filatamaa miti beeki. Nama dukkanaa fi ifaa keessa jiru. Namni barnoota qabu nama ifaa keessa jiru, obboleewwan kiyya, baarakallahu fiikum. Kanaaf barnoota irratti haa xiyyeeffannu, waa haa barannuu isiniin jedhe. Itti aansee barnoota Islaamummaa keessatti akkanatti filatamaa kana keessa wanni hawaasa keenya duubatti deebise homa lama, waa lama hedduun keessan ni beeytan. Tokko social media kana. Social media kana namni hin beeyne jiru isin keessaa. Khaasatan haga wanni TikTok jedham kun haga dhufe xiqqaa guddaan itti fayyadama. Garuu maaliif fayyadamaa jirta? Maal laalta? Maal hordofta? Wallaahi wabillaahi nama saree follow godhee nama saree hordofutu jira. Saree biyya Awurooppaa. Ummanni Islaamaa hordofamuun malee waan akkanaa hordofuun hin malle. Wanni kun teknoolojiyaan kun jedhan, social mediaan kun سلاح ذو حدين jedhan, qara kara lamaanuu muru. Yoo khayrii dalagatteen illee banaadha. Yoo sharrii dalagatteen illee banaadha. Ati kamii fayyadamta har'a? Salaattee yoo baate, achii gadi baate, wanni ati laaltu maa inni? Wanni ati follow gootee laaltu maa inni? Homa ati follow gootee sii dhufa waan si ajabsiisu ammootu. Khayrii yoo follow goote Quraanuma sii dhufa. Hadiisa yoo follow goote isuma sii dhufa. Yoo sirballee hordofte, yoo ka diraamaa dalagullee hordofte, homa in ati hordoftutu sii dhufa social media kanarratti. Ajaa'iba. Akka waan warri waan kana qopheesse waan ati laaltu kana, waan amma ati itti deddeebitee laaltu kana yoo argan isuma san toosiyaa. Khayrii tahee hamtuu tahee. Ani akkanatti fakkaatutti wayita barana barattoonni gola 12, barattoota halkanii nama 16 keessa nama 12tu dabree wayita jedhan, nama 12 hin ulfaatu xiqqishu. Nama 16,000 keessaa nama 12, nama kara 800,000 keessaa nama 29,000, zero jechuudha bara. Yoo xiqqaatte manni borumsaa ka gola tokkorraa haga gola 12tti barsiisu kara mana borumsaa 1000 barataan tokkichi keessaan tarree jechuudha. Kuni maal irraa taha wanni akkanaa kun beeytaa? Yoo allaalu badaa teknooloojiyaa kana wayitaa social media kana ijoolleen hin qo'attu. Ijoolleen silaa wayita waggaa 16, 17, 18 wayita qalbiin isaa waa mara feetu, dhiiraa dubartiin kana afoo qabanii ka ammootuu manaa warri ammootuu waa ifa hin qabne illee barandaa jala dhaabatee ilaala akkanatti, mana borumsaa jala yookaan mana waajjira mootummaa wayii jala akkasitti dhaabatee kana hordofa. Obboleewwan keenya, Rabbi haa sodaannu. Akkaataa itti fayyadamnuu fi waan hordofnu ammootu walii haa laallannu. Torbaan dabre keessa geggessaa barattoota gola 12tti qabxiin akka gaarii dhuftee fi kara jaamicaa kara yuunivarsiitii achi dabran geggessaa turre Baalee Roobe irratti. Mucaan wayii maal jedhe? Qabxii bareeda dhufteef, kara 500 fi wayiitti dhufeef qabxiini. Yeroo hedduu social media kanarraan fagaadhu jedhe irra taa'a. Ijoollema guyyaa waliin taa'aa oolletu as deebitee natti barreessiteeti, "Akkam jirta, nagaa fayyaadhaa?" naan jetti jedhe. Hin deebisuuf jedhe. "Sila ati maan dubbannee?" naan jetti jedhe. Maa jalaa dubbadha? Guyyama waliin oolle, haga wajjaan baane sa'aa 1 sa'aa 2 geenne, wanni jedduu kanatti natti barreessuu geesse maa inni jedhe. Ani jedhe social media ni fayyadama. Qabxii ani fidellee hin agartanii. Wallaahi social media fayyadamu kana keessatti YouTubeii fayyadamaa jira. Ka barnoota qofarratti na gargaaru. Waa'ee barnoota kiyyaa hordofuu malee wantoota garaagaraa waan nama bashannansiisanii fi waan nama kolfisiisan kana hedduu bootaa ittiin kennine. Wayita social media fayyadamtan walii laalladhaa jedhe. Namni keenya yeroo hedduu agamma TikTokiin kun dhufe yoo ka agartan taate, tap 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 godhi, Oromoo, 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 osoo ati jirtu injifatamaa, Oromoo, natti jabaadhu, natti jabaadhu, natti jabaadhu jedha. Kun illee as ba'a. Oromoo tiyyarra bira dhaabachuu qabna. Akkamitti cal'ifna? Humna haa taanuufi gaafa duune walii birmanna. Allahu akbar, tap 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 tap. Namticha osoo lukkuun biratti iyyite utaalee eessa bu'utu jayna keenya nu injifate ka Amaara injifate, Allahu akbar jette booda. Bor dorgommii jedduu Oromootii fi jedduu saba akkanaatti deema. Tigree fi Amaara kaaniif kaani itti nuu jabaadhaa, itti nuu muddaa, tap tap godhaa jedhan. Namtichi mumkin tap tap godhu sun inni mumkin يستفيد شيئا ما. Inni faayidaa wayii qabaachuu danda'a. Ati yoo ka barnoota dhiiftee, zikrii dhiiftee, jabaadhaa. والله يعني شيء مضحك، يعني waan nama ajabsiisu. Wanni addunyaan tun keessa jirtu yoo ati ilaaltu beektaa, waan hedduu si ajabsiisu. Gariin social media kanarratti as bahee har'uma amanee har'uma kafara yoo barbaade, ana bakka har'a booda islaamummaa sana iyyuu hin barbaaduu jedha. Sheekonni addan islaamummaa teessan fudhadhaa deemaa jedha. Akka waan islaamummaan ta sheekotaa taate dongora hedduu keessa jirra. Tokko wanni duubatti nu deebise social media kana akkaataa itti fayyadamnu wallaalu. Inni lammaffaa, akkanatti fakkaatutti, wanni barnoota irraa duubatti nu deebise isa zinaa jedhama. Zinaa yeroo ammaa kana halaala tahee jira, obboleewwan kiyya. Zinaa homa takka dubartiin tun ebeluun jaalattii, mucaan kun intala jaalataan, homa takka saala takka hin qabu. والله وبالله culamaa'iin islaamaa waan jedhan, zinaan eega lubbuu namaati macsiyarraa wanni akka zinaa guddaa hin jiruu jedhan. Rabbi gabroota isaa Qur'aana keessatti dubbatee: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Achirra gasiqee maal jedha? والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Gabroota kiyya warra natti amane jechuun warra na wajjiin nam tokkollee hin gabbarree jedha. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Warra ammallee lubbuu waliin baafne jedha, nama hin ajjeefne jedha. Inni sadaffaa maa inni? ولا يزنون, isa zinaan dalayne jedha. Gabroonni kiyya zinaan har'a akka waan halaalaatti ilaallama. Ebelu intala tana jaalataan homa takka saala takka hin qabu. Obboleewwan kiyya, zinaan kun halaaka guddaa. والله بالله waan uf duuba nu deebisaa jiru, waan dallansuu Rabbii nutti fidaa jiru. Waan zinaa Rabbi haraama godheef keessaa muraasa yoo isinii kaase, naslii yookaan ammootu bishaan ilma namaa kana tiisu, gosa namaa tiisu, bishaan namaa kana tiisu. Ati har'a dubartiin takka heerumtee nama biroo wajjin yoo rafte, hin dhageettaami, nama biroo wajjin yoo rafte, mucaan kun akka ammootuu ka jaarsa isii kanan tahin hin beeyti. Jaarsi isii kun as fiigee achi fiigee baddaaqilee bu'ee ilma namaa guddisa. Naslii namaa tiisuu keessatti islaamummaan waa guddaa hojjette. San keessa dubartii heerumte dhiira heerume yoo zinaa dalage ajjeesaa jette. Maal jette amma kana? Waan hagana gositti fakkaata? Namni tokko dubartii halaala hin tahin wajjin zinaa dalage ajjeesaa jette. Yoo nama fuudhe ta'e lubbuu si baasa jechuudha. Fedhiin daqiiqaa 5, daqiiqaa 10 ka homa takkatti har'a addunyaan laalutti hin jirre kuni lubbuu si baasa. Akka islaamummaatti lubbuu si baasa. Yoo ka hin fuudhin taate hoo, dubartii hin heerumin, dargaggeessa hin fuudhin yoo ka tahu taate akkam godhan? Yoo ka inni zinaa dalagu taate: الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Rabbi waan nuun jedhu, dargaggeessan heerumin, dargaggeettiin heerumin yoo isiin ka haraama ta'u taate as baasaa jedha. As baasuu qofaa miti, bakka isii itti garafan sanitti namni Rabbitti amane guutuun achitti haa ba'u jedha. Istaadiyoomitti ummata baasan. Maali? Mucattii ebeluu ebeluuttu har'a zinaa dalagee beeksisaa magaalaa keessa deemaniiti. وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Beeksisa godhan magaalaa keessa deemanii, mucattiin ebeluu ebeluu mucaa ebeluu ebeluu wajjiin waan zinaa dalaydeetiniin jirtuuf guyyaa borii hadditu irra dhaabataa, hin garafamtii, istaadiyoomitti xiqqaa fi guddaan keessan achitti bahaatiniin ammootu isii daawwadhaa, salphinna isii argaa, salphinna mucaa ebeluu koottaa laalaa jedhee Rabbi akkasitti labsii baase. Addunyaan guutuu wal geettee istaadiyoomitti wal dargaggeessaaf dargaggeettii zinaa dalayde. Gara wayta ammootuu haddiin irra dhaabatu achi bahaa laalaa jedhe. Islaamummaan rahmata takkallee akka hin gooneef jedhe yoo nama Rabbitti amane taate. Waan hagana gahu. Islaamummaan akkanatti karaa isaa cufte, walaa taqrabu zinaa, itti hin kalaahinaa jette kana har'a akka halaalaatti asii yoo gadi baatu karaa gubbarra akkanatti dhaabatti, asiin Adaamaa dhayxu akkasi, asiin Baale buutu akkasi. Kuni guutuu warra sagaagalummaaf qophaahe jechuudha. Obboleewwan kiyya, isa zinaa jedhamu kanarraa of haa eegnu. Hadaraa Rabbii isinitti haa tayu. Wallaahi sa'aatitu dheerata malee gaafa tokko sahaabaa Rasuulaa keessaa radiyallaahu anhu wa ardaa namni wahii dargaggeessa dubartii bareeda barbaada. Dubartii diinii qabdu barbaada. Akkasumatti osoo ifaajuu argachuu hin dandeenye dubartii barbaade sana. Gaafa kaani mana uffanni dubartii itti gurguramu banate. Wayta banateetiniin jedhe gaafa tokko akkuma dingataa tahee dubartiin wahii bitachuu dhufte. Wayta isiin dhufte yaa lahaa min jamaal, bareedumni dubartii sanii waan biraa fakkaatti. Dhugumaan bareedduudha. Ija irra buusee akkana ija babaasee laala. Uffata kana malee ka biraa hin qabdu jettee. Uffata xiqishuu hiddiidhaa qaaliidhaa hin jiru jennaani as keessa jira jedhee. Wayta isiin saaxinii bantullee ija itti babaasee laala. Ghudda basarak. Ija kee narraa gadi qabadhu jetteen abboo. Wa ana imra'atun mutazawwija wa zawjii kharaja liyujaahida fi sabiilillaah. Ani hintala abbootuu heerumte, jaarsi kiyya karaa Rabbii keessatti jihaada deeme, ija narraa gadi qabadhu jetteen. Inni awwala badaa tuni naa taati jedhee fuudhuudhaaf laale. Wayta isiin hagana jetteen utaalee manaa gadi bahe. Waan ta'u dhabee fiigee mana Umar bin Khaxxaab seene. Bar Umarii kiyya hin salphadhe, maal taate? Dubartii wahii ta akkanaa akkanaatu natti dhufee akkanatti isii laale. Akkam? Maal jechuu? Dubartiin gadi baateetiin meeshaa bitattee jettu hin jirti? Mumkin dubartii jaarsi isii jihaada deeme yoo taate malee lakki dubartiin biroo gadi hin baatu jedheen. Maal godha ree? Homa takka ani hin beeku, deemi har'a. Fiigee Abuu Bakritti dhaqe. Abuu Bakr, hin salphadhe, maal taate? Dubartii wahiitu natti dhuftee akkanatti laale. A'aa, dubartiin teenna dubartiin gadi baatu hin jirtu, dubartiin ala keessa deemtu lakki hin jirtu, dubartii jaarsi isii jihaada deeme yoo taate malee jedheen ammas. Waan tahun dhabe. Umar irraa deebiin dhabe. Abii Bakr irraa hin dhabe. Abii Bakri amma deemii Rasuula gaafadhu jedheen, dubbiin asii miti. Fiigee Rasuula gaafate. Irraa isinii gabaabse. Rasuula gaafate, yaa Rasuula Rabbiiti waan akkana akkanaatu na mudate jennaani, mumkin dubartii jaarsi isii jihaada deeme ta'uun ooluu jedhanii. Jaarsa isiitti yoona jihaada deemee sababa saniif suuqatti gadi baate malee dubartiin Islaamaa karaa gubbarra hin dhaabattu, olii gad hin deemtu, bakka isiin hin taane hin dhaabattu jedhanii. Eegasii sahaabtichi kuni waan ta'u dhabee wayta salaatanii irraa bahan Rabbi Qur'aana buuse. Wa aqimi salaata xarafay nahaar wa zulafan min alleyl inna alhasanaati yudhibna assayyi'aat. Kanumaan Rabbi furmaata isaa godhe, baarakallahu fiikum. Kanaaf obboleewwan keenya, haraama kana ka halaala fakkaatee nutti dhufu, ka xiqqaa fi guddaan illee homa takka khalaas namni martuu qalbitti fudhataatinii jiru, isa kanarraa of haa eeynu akka hin gowwoomne. Qabaan Rabbii gaafa nu qabeetinii jedhe rakkanna. Wallaalaan tahina, wallaalaan tahinaa, beeka Rabbi ni obsa, akka ilma namaatii miti. Gaafa sitti gadi bahe ammootu inna baxsha rabbika la shadiid. Na namticha wahiittu nama jaahila wallaalaadha beeytan. يقول الإمام ابن القيم الجوزي رحمه الله في أخبار الحمقاء والمغفلين، كتاب كان أنا خبر ليس بيت أم الإسلام، kitaaba warra hamqaa'aa, warra gowwaa, warra ummata akka addunyaan kun isaan hin dhiphattee beeyte. Kitaaba akkasii keessatti maal jedhe Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah? Namticha wahiittu a'raaba harree qaba. Famarida al-himaar, harreen isaa kun hin dhukkubsate. Harreen isaa kun dhukkubsateetiniin jennaani fanadara an yasuuma 10 ayyaam, guyyaa 10 Rabbii kiyyaa jedhee hin sooma yoo Rabbi harree kiyya kana naa fayyisee jedhe. Namticha a'raabaa kana jedha beeku, yoo Rabbi harree kiyya kana naa fayyise ani guyyaa 10 ni soomaa jedhe. Rabbi harree isaa kana ni fayyise. Namticha kana gaafa inni guyyaa 1, 2, 3, 4, 5 jedhee guyyaa 10ffaa gaafa inni soomu harreen hin du'u. Ayamuutu himaari ba'da maa sumtu 10 ayyaam? Sila harreen kiyya eega guyyaa 10 ani soomeetiniin jedhe narraa du'a, dubbiin maal jechuudha jedhe. Eega akkanatti wal gowwoomsuu taate, Rabbiin jedhaa beek, eega dubbiin akkanatti wal gowwoomsuu taate guyyaa kurnan soome kana anillee Ramadaana dhufurraa ammootu muradha malee dhiisuu jedhee. Isinii galtee? Waan akkanaa kana nama mudata. Namni gowwaan gariin Rabbiin faa walii bahuuf akkanatti deemutu jira. Waan taateef Rabbi nu haa milkeessu. Mashaayikha keenya, baabaa keenya Sheekh Amiin Ibro, Rabbi umrii isaan haa kaayu. Keessummoota asitti argaman mara isaaniitu jechaadha. Baarakallahu fiikum jamii'an. Takkitti mee yaa Rabbi rooba kana yaa Rabbi nurraa ol qamadiin qabdan na fakkaata. Yaa Rabbi nurraa ol qabadhu. Beeytanii, facaasaa kana namuma ifaajetu beeka, akka itti facaafan, akka itti qote, xaa'oodhaaf haga inni yeroo deebi'e isaaf Rabbii tokkichatu beeka. Achi dhaabataa bahee ifaajee yeroo meeqa ammootu qotee qoricha meeqa itti godhee hin beeytan. Warri beeytan waan taateef roobni amma sodaachisaa jira. Baaletti illee hedduu sodaachisaadha. Kasan ta'u ammootu as Dodolaan jedduu hasaasaa kana midhaan gogee mataan gadi gara gale ufii roobaa jira. Roobni hin caamne waan taateef waan kanallee du'aa itti jabaadhaa, akka Rabbi ammootu rooba kana akkuma nuu tolu akka Rabbi nuu godhu isiniin jenna. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Keebor Multimedia Production.